namni waliin na hidhan nama amantaa biraa qabudha. Islaamaa miti. Walitti jalisanii isaan islaamaa kiristaanaan beeka walumaan nu hidhan. Maqama biyyattiitiin bakka takka walitti sin qabanii. Walitti qabanii nu hidhan. Carraan san salaata walii aan. Salaataan kaatinaa kan harka walitti nu hidhan. Mana fincaaniis bakka deemnu hunda yoo dadhabnee olii gadi galma keessa deemnus waliin kaanee deemna. Amma salaata kana in salaataan yaa musaafira jedheetiniin raqaa lama salaati zuhrii fi asrii waan zuhrii salaama alcarratti naan jedha. Hin finnee naan jedha. Narakis hin ka'u naan jechuu jalqabee yoo amma. Walitti sin jira. Dirqama na waliin ol ka'uu qaba. Anis kama taa'ee salaatuu danda'u kana beekumsa illee hin qabnu dhaabannee salaannu malee silaa kun uzrii amma teennee illee salaatuu hima dandeenyu. Hin ka'u naan jechuu jalqabe. In kau ini nanja cu jal kamna ya Rabbi kiya tanat tille ammalle nahi te amulle har kalle nahi te ammalle salata kelle na dorga jirta sanu najasa kana walin nahi te yede mal godu jal kabe shahi kubbaya gudda isaat tunu kenna in argamtu sunuyu shahi ti yatana afuma wan nama isa jalate tawfi yo ne dugege se tiyalle isa kabar malajira وليم دبرتي يا في توفيل له دغيو كيسو قالچ فنچان قب كاي من فنچاني دمنا نندمو جي اندمو انت يا شاهد دوي لك فنچان اندمو جي ابو هلسيف كايرو صلاه